Dubbiin akka ani yaade naaf hin taane. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe biyya sanyii gootaa Artist Haacaaluu Hundeessaa magaalaa Ambootti. Barnoota koos kutaa 1ffaa hanga 10tti achumattin baradhe. Kutaa 10ffaa booddee qabxii waan naaf hin dhufneef kolleejjii barachuun dirqama natti ta'e. Seenaan jaalalaa koo yeroon kutaa 7ffaa baradhu barataa yeroos Yuunivarsiitii Adaamaatii waggaa arfaffaa muummee kompiitar injinaringii baraturraa ture. Ijoollummaa koorraatii kaasee baay'ee akka na jaallatuu fi natti siquufis akka inni barbaadu kan natti hime barattoota gannaa mana barnootaatti tiitooriyaal kilaasii barsiisuuf barattoonni yuunivarsiitii sagantaa qopheessan irraati. Yeroo sana inni barnoota fiiziksii nu barsiisa. Dandeettii gahaa waan na qabuuf barnoota herregaallee bakka nuuf hin galletti darbinee isa gaafanna. Yeroo daree galee nu barsiisu guyyaa jalqaba daree seenarraatii kaasee natti siiqee na taphachiisuu barbaada. Guyyaa tokko bilbila isaa waraqatatti maree dabtara koo keessa godhe. Anis guyyaama sana galeen bilbila haadha kootiin irratti hin bilbile. Dhugaa dubbachuuf garuu maaliif akkan irratti hin bilbile haga yoonaa baay'ee na ajaa'ibsiisa. Miira jaalalaas haa ta'u obbolummaan otuu anaaf hin dhufiin fedhiima godhadheen bilbileefiin bilbilli kun kan haadha koo ta'uu isaan itti hime. Innis tole jedhee yeroo qofaa taatu miskoolii naaf godhii wantan si waliin taphadhu qabaa jedhee anarratti cufe. Anis guyyaa sanarraatii kaasee yeroon qofaa ta'uu harmeen koo bilbila dhiistee bakka biraa deemtu miskoolii godheefiin sa'aatii dheeraa waliitiin hin taphadha. Sin jaalladha naan jedhee anaan kiyyoo jaalalaa isaa keessa na galchuuf torbee lamallee isatti hin fudhanne. Dur fedhii barachuu qabaattiin otoo hin taane barachuun dirqamuma waan ta'eef deemeen tiitooriyaalii baradha ture. Haa ta'utii garuu inni jalqaba qaroomina dhala namaa keessatti barnoota ammayyaa fudhachuun qixxee nama addunyaalessaa godha jedhee waan na gorsuuf seeraan barachuun daandii ani isattiin gammachiisu akkanumallee ofii kootti gammadu ta'e. Guyyaa daree keenya galee barsiisu anaan ammas qofaatti dhufee na tuttuqa. Hiriyoonni koo dubaraa tokko tokkos akkan isa waliin dubbii jalqabe inni irratti shakku. Gaaffii jaalalaasaafis tole jedheefiin hariiroo hiriyyummaan jalqabe. Dargaggeessi kun guyyaa tokko har'a mana barnootaa fiitii waliin bakka gaarii oollaa jedhee na gaafate. Anis wanta biraaf na affeera jedhee yaade otoo hin taane dubbiidhaan bakka ta'e tokkotti akka bashannannu naaf galee tole jedheen bakka inni na waametti hin deeme. Mana inni na galche keessaa guutummaa guutuutti guyyaa adii dukkanadha. Firaashii xiqqoo tokko qofaatu lafa bu'ee jira. Namatu mana sana keessa gala jedhamee yoo dubbate nama naasisuu ni danda'a. Akkaataan manittiin itti ijaaramte illee baay'ee nama dhiba. Manni tokkollee naannoo sana hin jiru. Anis maaliif bakka kana nu fiddee jedheen yeroon isan gaafadhu kottu ammaa anaafsi kan nurraa eegamu walammannee yeroo jaalalaa gaarii dabarsuudha. Namnis nu shakkuus haa ta'u nu arguu hin danda'u jedhee naaf deebise. Tole jedheen isa waliin ciisus haa ta'utii garuu harka koo lamaan harka isaa tokkoon qabatee uffata kiyya guutummaa guutuutti erga narraa baasee booda dirqiidhaan kabaja kiyya fudhate. Wantan jalaa ba'u malee al takkaatti wantan akkas ta'u natti hin fakkaanne. Haa ta'utii garuu natti cimee namoo'ee jaalalaaf amanameen kan isa bira dhufe kanatti naaf jijjiire. Boo'ees wantan godhu dhabe. Kan nama ajaa'ibu akka carraa ta'ee guyyaa sana marsaa laguurran ture. Wantan irra jirus yeroon isatti himu homaa tokkollee na dhaga'uu hin dandeenye. Dhiiga irratti dhiiga, dhukkuba irratti dhukkuba naaf dabale. Guyyaan sun natti dukkanooftee isaaf gammachuu uumtee nurraa dabarte. Guyyaa saxxaanuu kaasee garuu gara mana barumsaatti tiitooriyaalii barachuuf imaluu nan dhiise. Innis ergasii torbee tokko booddee maaliif barnoota hafte jedhee bilbilallee bilbilee kaasuu waan nan dideef naannoo keenya dhufee Ijoollee manaa na waamsisee na gaafate. Balleessaasaa wanta beekuuf maal jedheen akkan sitti dubbadhu barbaaddaa jedheen yeroon isan gaafadhu, dhiifama naaf godhii, ani kana booddee kan keetii, barnoota koo xumureen illee waliin jiraanna naan jedhee kakachuun waadaa naaf seene. Tarii jechi inni dubbate kun dhugumadha jedheen amanii isa fudheen walirraa guyyaa sana gargar baane. Gannis dhumee gara yuunivarsiitiitti ni deema. Anis barnoota koo kutaa 8ffaa nan eegale. Bilbilaan guyyaatii gara guyyaatti haasofna. Guyyaa eebbisaa ga'uu maatii koo magaalaa Finfinnee adaadaa koo biran deema jedhee himeen icciitiidhaan dhokadheen deemee isa eebbisiise. Innis Rabbi isa gargaaree baratee xumuree eebbifamee turtii naannoo baatii 4 erga lafa taa'ee booda dhaabbata tokko keessa magaalaa Finfinnee hojii ni argata. Haga kanaattis hinnaaf bilbila. Anis barnoota koo kutaa 10 baradheen nan xumure. Kanaan booddee qabxiillee waan hin dhabeef na fuudhii jedheen dargaggoo kana nan gaafadha. Ani yeroo kanatti siitiin kan hin fuudhu, maal si nyaachisuu fi ofii kooyyuu magaalaa Finfinnee keessa jireenyi natti ulfaateeraa jedhee naaf deebise. Akkan beekutti dhaabbata hojjetu keessaa qarshii gaarii argata. Kan uffatuu fi kan dibatu hunduu baay'ee nama ajaa'iba. Maatii isaaf illee wantoota gaarii goggodheera. Anis dhokadheen guyyaa tokko tokko mana isaa magaalaa Finfinnee waan hin deemuuf meeshaawwan mana isaa keessatti argaman nama jireenyi magaalaa Finfinnee itti ulfaateeruun fakkaatu. Anis wanta hundumaa guuttatteettaa, maaltu si hanqatee jechuun yeroon isan gaafadhu, ani jireenya lafa kanan jiraadhu keessatti dubartii kamuu fuudhuu hin barbaadu, qofaa jiraachuun naaf ta'eeraa jedhee naaf deebisa. Tole, erga kana ta'ee anaanis carraa jireenya koo natti hin cufiinii gargar baanaa jedheen yeroon isan gaafadhu, maal ati wagguma muraasa naaf obsuu dadhabde moo, jalqaba barnoota kee xumureetii maatiitti ergannee wal fuunee waliin jiraanna naan jedhe. Tole jedheenanis barnoota koo waggaa 3 baradheen anis akkuma isaa nagaadhaan eebbifame. Haa ta'utii garuu inni guyyaa eebba koo akka ani maatii koo dhokadhee deemeen isa eebbisiise, inni garuu dhokatees haa ta'u ifaan dhufee nan eebbisiisne. Haa ta'u jedheen kunoo barnoota koo xumureeraa, amma maal eegnaree jedheen yeroon isan gaafadhu, ammas maaltu si ariifachiisee, dura hojii argadhu kan baratteetti jedhee naaf deebise. Yaa jaraa naagaa, mee Rabbi isinitti haa argisiisu, baratanii xumuruun akka hojii barbaaduu namatti hin ulfaatu. Haa ta'u jedheen ammas naannoo baatii 8 hojii barbaadeen achuma magaalaa Finfinnee mindaa xiqqoodhaan qacarameen bakka natti hir'atetti maatii kiyyatti hirkadheen hojjechuun eegale. Kana booddee ammas ammoo maal eegnaa jechuun yeroon isan gaafadhu, amma immoo deebisee waggaa 1 naaf obsii jedhe na gaafate. Haalli isaa kun fedhii koo waliin waan tokkoyyuu natti bareeduu waan dideef, tarii yoon daa'ima godhee fi ni gammada laataa kan jedhuun, daa'ima siif godhadheeraa, gadameessa koo keessa jiraa jechuun akka sarpiraayiziitti isatti hime. Haa ta'utii garuu isa xumuraa kanarratti, eenyurraa daa'ima argattee, hin qoostamoo dhugaa keenatti dubbachaa jirtaa jechuun wanta nanaasisu natti dubbate. Maaliif kana jettee, anoo ergan dhaladhee si malee dhiira gara biraan beekuu, kabaja kiyyas jalqabaa na dirqisiisee kan fudhate sidhaa jechuun yeroon isan gaafadhu, narraa deemii, ani wanta akkasiis hin dhaga'u, kanaan booddees maqaa kiyya akka ati dhooftuun barbaadu, ani mataa kootii rakkoo baay'een qabaa jechuun natti dubbate. Baay'ee aareen, otooman dhuguma ulfaa'eera ta'ee hiriyaan ani onnee kootii jaalladhu rakkoo koo na waliin hirmaachuu hin danda'u, firii keenya kan hin jaallanne anaafis maal naaf godha jedheen abdii sarraatii kutadhe. Garaan koo isatti madaa'ee takkaatti naaf qoree hariiroo gara biraa eegaluu dadhabus, haa ta'utii garuu Rabbi jennaan dhugaan murteessinaan wanti namaaf dadhabamu hin jiruutii anis hariiroo gara biraan jalqabe. Ergan ani sarraatii adda bahee waggaa tokko xumuree booda garuu bultii ijaarrannee waliin jiraanna jechuun hariiroo lammaffaa ni qabadhe irratti gufuu natti ta'uu barbaada. Hiriyaa kiyya jalqabaa waggaa dheeraa waliin dabarsine ta'us haa ta'utii garuu yeroo ani kabaja koo gadi buusee waggaa dheeraa isa kadhadhu waan na dideef har'a dachee kanarraa namni ani akkasaatti garaa jabaadhu hin jiru. Inni amma ani waliin jiru immoo